jechuu waaqayyo sana eebbisu kennaa kana nuuf kenne waaqayyo haa galateeffamu. Sagalee waaqayyo ti darbina gaasumaanii gooftaayyoon naa jedhee Isaayyaas 43 sagaleen guyyaarraa nuuf kenname lakkoofsa 1 hanga 7 kan jiru baafannee walii wajjiniin ilaalla. Isaayyaas 43 gabaabsee akka waaqayyo dubbii isaa nutti dubbatuuf eegan kadhadhee booddee gara sagalichaadhaan ulfinni Kiristoos Yesuusiif haa ta'u. Tolli faraarri kee daarii hin qabne hangafa nagaa mootii qulqulluu nuti ijoolleen kee kunoo fuula kee dura jirra. Ijoolleen isaa miilla isaa jalatti hin kufu isarraas hin baratu nagaan isaanii hin baay'ata jedhamee akkuma caafamee jiru yaa Abbaa nuti fuula kee dura jirra. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin dubbii kee nuu ibsi. Bartoonni fakkeenyaan yerootti barsiisaa turte hiikaa dubbichaa nutti himi jedhanii si gaafatan qofaatti si baasanii isinii fi dhossaan mootummaa waaqayyoo beekuun kennameera sababa ta'eef jettee fakkeenyicha isa barsiisaa turte hiikaa isaatti himte hin ibsitee fi maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin hafuura kee qulqulluun dubbii kee nuuf ibsi. Jalqabaaf dhuma ta'e nu geggeessi. Kanaan kan mormu qilleensa qabatee lafa qabatee kan hojjetu humni dukkanaa eebbifamuu keenya kan jibbu humna sagalee dubbii kee keessa jiru dhageenye fuula gooftaa duratti akka hin jabaanne kan nu godhu maqaa Yesuus Kiristoosiin haa qabamu. Gadhiisi dhageettii keenya gadhiisi nagaa keenya dhiigi Golgootaa nurra jiru abidda sitti haa ta'u. Jalqabaaf dhuma ta'e Kiristoos ati nu geggeessi maqaa Yesuusiin. Ameen. Isaayyaas 43 lakkoofsa 1 hanga 7 kan jiru jaalala keessa yoo ta'e ol kaane sagalee waaqayyoo dubbifannaa yoo isinitti tole sagalee gooftaan dubbisaa 1 amma 7 kan jiru 43. Amma garuu yaa Yaaqoob yaa Israa'el waaqayyo inni si uume inni si tolches ansi fureera hin sodaatin ati kan kooti jedhees maqaa keetiin si waameera. Yommuu ati bishaan keessa adeemtu ansi wajjinan jira. Yommuu ati bishaan keessa ceetus bishaan si fudhatee hin badu. Ibidda keessa yommuu darbitu hin gubattu. Arrabni ibiddaas hin qabatu. Ani waaqayyo gooftaan kee ni qulqulluun kan Israa'el. An fayyisaa keeti. An Gibxii fi furii kee Kushiin sababa Kushii fi sabasaa qooda kee nan kenna. Ati ana duratti gati jabeessaaf ulfina qabeessa waan taateef waanan si jaalladhuuf qooda lubbuu keetii saba warra kaan dabarsee nan kenna. Haleluuyaa. Ansi wajjin waanan jiruuf hin sodaatin. Sanyii kee gara ba'a biiftuutii nan fida. Gara lixa biiftuutis walitti sin qaba. Ani biyya gara bitaatiin gadi isaan dhiisi biyya gara mirgaatis hin dhowwatin nan jedha. Ilmaan koo biyya fagoodha intaloota koos andaara lafaatii hin dhufu. Warri maqaa kootiin waamaman hundinuu warri an ulfina kootiif uummadhe warri an tolchee bifa itti godhe haa dhufanii jedhe. Haleluuyaa. Nooraa waaqayyo sinaa eebbisu. Isaayyaas garbicha waaqayyootu saba Israa'elitti dubbata. Siyaa eebbisu waaqayyo giiftii koo. Isaayyaastu isa kana dubbata saba waaqayyootti. Waaqayyootu karaa Isaayyaas garbicha isaatii Israa'elitti akkas jedhee dubbata. Kakuu ishee akka jaallatamte akka waaqayyoon filatamte waaqayyoo Israa'elin yaadachiisa. Ulfinni gooftaa Yesuusiif haa ta'u. Ani si fureera. harka garbummaa jalaan si baaseera. Waaqayyo akkaataan itti saba Israa'elii biyya garbummaa mootii Gibxii jalaa baasee sagaleen Waaqayyo dhugaanuu ba'a. Israa'el harka Waaqayyo, Israa'el yeloonni Waaqayyoon gaddisiisetti Waaqayyo dabarsee Gibxitti akka kenne sagaleen Waaqayyo dhugaanuu ba'a. Achi keessatti Gibxi keessatti immoo saba Israa'eliin akka inni rakkisaa ture hundi keenya hin beenna. Mucooliin dhiiraa yeroo dhalatanii fuudhee bishaanitti gata ture Fari'oon. Mirgan qaban turanii, baay'ee rakkatu turanii, gara Waaqayyootti boo'anii, Waaqayyos boo'icha isaanii dhaga'ee bakka inni itti ijoollee Waaqayyoo ijoollee kakuu dhiiga dhangalaasee dhiira bishaan keessa buusee ajjeesutti Musee guddise Waaqayyo.
Hallelujah. Musee guddise Waaqayyo. Iddoo guddachuun hin jirre dhiira ijoollee dhiiraa dhalatte du'i murtaa irratti Waaqayyo Musee guddise. Ulee Musee irras Waaqayyo humna kaa'e kana hunduma isaa hin beenna. Humna irra kaa'e ulee Musee irra Waaqayyo. Uleen Musee humna sana fudhate mootii Gibxii dura dhaqee yeroo dhaabbatu ulee Musee wajjiniin takka hojjechuu jalqabani. Warri jalloota, warri xibaartota, warri wanta garaa hojjeta waaqi tolfamaani hojjechuu jalqabani. Dhumarratti garuu ulee Museetu liqimse ulfinni Kiristoosiif haa ta'u. Hallelujah. Ulee Museetu liqimse. Ulee Musee irra humnatu jira. Yaa Israa'el jedhagaa Waaqayyo saba isaa hin fura. Waaqayyo saba isaa hin jaallata. Waaqayyo isa jaallate kanagaa yemmuu abbaan ormaa itti darbu ilaalee dhiisuu hin dandeenye Waaqayyo gadi bu'ee Fariyoon ijji wallaansoo wal qabe Waaqayyo dinqii gurguddaan hojjete kurnanuu beenna. Dhumarratti garuu Waaqayyo hoolaa mataatti qopheeffadhaa balbala keessanitti dibadhaa har'a galgalanii waan addaan hojjedhaa jedhe Waaqayyo. Hallelujah. Galgala mo'ichaa galgalatti Israa'el mo'ichaan ba'anii galgala sana isaan maaltu ture nyaachaa bulanii ergamaan du'aa hin darbe dhiigatu mana Israa'el irra jira isatti bu'uu hin dandeenye mana Fariyoon lixee hangafa hundumaa ajjeese inni ijoollee bishaanitti harkaa gatu Waaqayyo hangafa ajjeese ulfinni Kiristoosiif haa ta'u. Hallelujah. Dinqii gurguddaa sana tuun ta'in abidda tuun ta'in Waaqayyo gaa kan inni ittiin baase dhiigaan baase galgala mo'ichaa. Kanaaf gaaya Israa'el ansi fureera hin sodaatin. Ansi wajjinan jira hin sodaatin. Ani abbaa keeti hin sodaatin ittiin jedha Waaqayyo. Galgala sana gaa Waaqayyo mo'icha kenneefi abbaa fardaaf fardeenii warra duukaa bu'ee galaana nyaachise. Lafa onaa keessatti harka isaarraa biddeen orgamootaa nyaachise. Galaana gargar kutee dabarse. Lafa jedhe sana biyya kakuun Waaqayyo Israa'eliin hin ga'e. Ulfinni Kiristoos Yesuusiif haa ta'u. 43 kana tokko hamma dhumaatti yoonnaa dubbifattan seenaa kanan argitu. Waaqayyo akkana jedha. 15 dubbisan 21 43 15 21 nan dubbisa. Akka jedha sagalee Waaqayyo. Ani Waaqayyo isa qulqulluu kan keessaniiti. Isin warra Israa'elin kan uume ana. Hallelujah. Mootiin keessan ana. Ameen galanni Kiristoos Yesuusiif haa ta'u. Saba kana nuun maddeef akka inni na galateeffatuuf ture jedha. Hallelujah. Saba Waaqayyo itti dadhabee akkaataa kanatti baasetu galata Waaqayyo wallaale. Yoonnaa dubbifattan 43 kana tokko amma dhumaatti yoo dubbiftan amma 27 itti jira hin argattu. Waaqayyo kanan si uummadheefan akkati na galateeffattuuf turte. Galatan sirraa barbaada. Ati ani huumaa keeti kan si hojjete ana. Ati kan kooti. Qooda lubbuu keeti saba warra kaaniin dabarsee kenna. Ani eenyuttuu sin geeddaru ati kan kooti. Ati garuu qoodi kee tokko jira. Akkati na waaqessitu akkati na galateeffattuuf jedhe Waaqayyo. Seenaa lafa onaan irraanfatiin yeroo mannaa nyaatte. Seenaa lafa onaan irraanfatiin yeroon galaana keessa dhaabadhee gargar kutee si dabarse. Warri saanduqa kakuu baatan achi keessa dhaabbatan. Iddoo sanaa dhagaa 12 fuudhii kaa'i. Kun maal yoo jedhani Waaqayyo nu ceesise jettanii dhala keessan itti dabarsitu. Kakuu warra gatan gatuu warra nyaatan hin ta'ina. Kakuu warra yaadatan ta'a. Hallelujah. Mannaan yeroo ni dhaabachuuf jedhu Waaqayyo akka jedhe gomoroo 12 fuudhaa saanduqa kakuu jala kaa'a. Kun maal yoo jedhan lafa onaatti Waaqayyo nu soore jettu. Irree koon addana geessanii jabina kooni anatu sin gargaare sababan saba hundumaa keessaa sin fo'adheef. Feeverii kootu sin irra ta'ee jedha Waaqayyo. Galanni Gooftaa Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Israa'el yeroo ishee Waaqayyooni akkas jedhe garbichi Waaqayyo. Faarsaa 66 lakkoofsa 5 hanga 6 amma 12tti yeroon koo gabaabaa waan ta'eef daddafeen ergaa koo fixuu barbaada. Hallelujah. Naajjin jirtu hundumtu sinaa eebbisu Waaqayyo. Hallelujah. 66 faarsaa 66 lakkoofsa 5 hanga 6 12 irra isa jiru nan dubbisa maqaa Gooftaa Yesuusiin. Kottaa wanta Waaqayyo godhe ilaala. Inni hojii isaa isa namoota irratti mul'atuun hin sodaatama. Hallelujah.
kotta wanta waaqayyo godhe laala inni hojii isaa isa ulfina qabeessa sanaan namoota duratti ulfeeffama waan hojjetu namarratti waan godhuun inni ulfeeffama inni sodaatama ani inni jedhaan galaanicha ngokse galaanicha lafa gogaatti deebisee jedha lagicha keessa ceene kanaaf nuyi achitti isatti hin gammanne ibiddaa fi bishaan keessa darbinee utuma ta'uyyuu haleluuyaa ati jireenyaan nu geessetta jedha Daawit haleluuyaa haala gurguddaa keessa yoo nu dabarsiteyyuu abidda keessa yoo nu dabarsiteyyuu daa'imoota keenya galaanni badiisaa yoo naateyyuu biyya Gibxii keessatti kan namin taane yoo taaneyyuu dagatamne hafne seene ati garuu nu yaadatte kottaa ilaalaa wanta waaqayyo hojjetu isa dinqisiisaa ijoollee isaa irratti nu ulfeeffama ulfinni Kiristoosiif haa ta'u akkasittiin jedha garbichi waaqayyo Daawit kottaa ilaalaa hojii isaa isa dinqisiisaa kottaa ilaalaa isaan waaqayyo irratti hojjetu haleluuyaa waa'ee kee namatti hojjetamni waaqayyotu hojjeta dhimma kee waaqayyotu qaba jireenya kee keessa waaqayyotu gala wanta nuyi goone miti waaqayyo kan inni ilaalu waaqayyo sanyii Israa'el mana Yaaqoobi ati hin baddu ani hin geeddaramu sababan ta'eef jedhe waaqayyo haleluuyaa hin baddu ani hin geeddaramu ittiin jedhe waaqayyo ituu Israa'el gaggalagaltu harka waaqayyo irraa biddeen ergamootaa utuu nyaattu waaqayyo akka joobirri ijoollee ishee baatutti tuunni baatee adeemu kakuu waaqayyo eeguu kan hin dandeenye waaqayyo garuu kakuu isaaf amanamaadha Israa'eliin lafa jedheen hin ga'e waaqayyo galanni gooftaa Yesuusiif haa ta'u haleluuyaa ittaansuudhaan Isaayyaas 49 lakkoofsa 13-16 dubbifadha Isaayyaas 49:13-16 ani garuu 15 fi 16 jiruun dubbisa waaqayyo immoo jedhaani waaqayyotu gaa Israa'eliif deebii kenna Tsiyoon nagateera jetti waaqayyo na dhiiseera dhimma koon qabu jetti jetteetu yeroo Israa'el waaqayyo namattu waaqayyotu deebii kenna isa isaan jedhamin nan dubbisa waaqayyo deebii kenneef hin dubbisa deebii sanaaf isin dubbifadha 13-16 jira dubbichi 15 irra jiru nan dubbisa waaqayyo immoo haatillee mucaa sadeessee harma hoosifteen irraanfatti ta'a jedha waaqayyo isheen sadeessee hin dagatti ta'a isheen irraanfachuu hin dandeessi ani garuu yaa Israa'el sin irraanfadhu jedhe waaqayyo haleluuyaa ani garuu sin irraanfadhu kakuun siijin qaba dhiiga koo dhiiga kee keessa jira maqaa keetu narra jira maqaa koon sirra kaa'e kanaaf sin irraanfadhu sin buusu ani jedhe waaqayyo yommuuti natti toltu si baadheen yommuuti na gaddisiiftu si gatamini yeroo hundumaa hin geeddaramu an sin irraanfadhu jedhe waaqayyo akkamittan si dagadhaa jedhe waaqayyo ulfinni gooftaa Yesuusiif haa ta'u waaqayyo saba isaan jaallata waaqayyo saba isaa hin eeg waaqayyo saba isaan geggeessa amalli keenya isaaf gala haleluuyaa waa'een keenya isaaf gala isaaf hin gala maqaan gooftaa eebbifamu waa'een Israa'el waaqayyoof hin gala ani gaa jedheen waaqayyo immoo haati mucaa ishee sadeessee harma hoosiftee hin ho'ituu firee hin dagattiiree ani garuu si dhiisuu hin danda'u 16 kunoo an barru harka kooti irratti si caaffadheera killaan kee yeroo hundumaa ni dhagaan ijaarame fuula koo dura jiraade waaqayyo barru harka koo irratti caafamtee jirta harka koo ati siinan hojjedhaamani utuun sin arginin oolu utuun sittin bu'inin oolu taa'uun kee narra teessa ka'uun kee narraa kaata ani garuu dogoggora kee kana laalee harka koo irraa lafatti sin xoofne maqaan kee harka koo irratti barreeffamee jiradha waaqayyo haleluuyaa galanni Yesuusiif haa ta'u barru koo irratti barreeffamee jirta maqaa keen qabaamani maqaan kee nama harkan jiru na harka jira ani si barreesseen jira yaa'uuti deemtu sin ilaala harka koorra yeroo sitti badu sin ilaala harka koorra lafa si kaa'uu hin danda'u yaa Israa'el haleluuyaa lafa si kaa'uu hin danda'u haleluuyaa yommuuti dadhabdu sirra jedheen darbamini yeroo sitti dukkanaa'u si dhiiseen deemamini yerootti chaalenjii keessa jirtu yerootti dukkana keessa jirtu yeroo sitti badu yeroo waan barbaaddu dhabdu yeroo waan ati yaaddu akka ati yaaddu ta'uu didu harka koorra jirta maskala boodi yaarra namaskila bayya harka koorra jirta
harka koorra jirta harka koorratti si caaffadhe sin argini nooluu danda'ee jedhe Waaqayyo kakuun barreessame ni gakkuu Waaqayyo jedheedha kana ulfinni Yesuusiif haa ta'u haleluuyaa si dhiisuu hin danda'u haleluuyaa Isaayyaas 41:8 hanga 10tti kan jiru nan dubbisa 48 tokko hanga 10tti yaa Israa'el ati garbicha kooti yaa Yaaqooban si fudhadheera ati sanyii Abrahaam sanyii fira kootiiti haleluuyaa nama jedhamni Waaqayyotu jedhe sanyii Abrahaam sanyii fira kooti sanyii Abrahaam sanyii fira kooti hiriiroo dhiigaa qabna dhiigi koo dhiiga kee keessa jira ati kan kooti haleluuyaa akkas jedhe Waaqayyo ati garbicha kooti sanyii koo sanyii Abrahaam sanyii fira kooti ituu ka'ee biyaadinaa dawalee nan du'an tuunni ka'ee naa dawalee moo Yesuus dura eewu takkan himuun beeku tuu ka'ee biyaadina jechuun hin beekne mootii Ameerikaa yutuun ta'ini MP memberin utuu nuu bilbile hin duuna haleluuyaa mootii Waaqa lafaati garuu ani fira keeti hiriiroo dhiigaa walii wajjin hin qabna haleluuyaa ati kan kooti ani si dhiisuu hin danda'u sanyii Abrahaam sanyii fira kooti Abrahaami utuu hoomaan ilaalin ituu dhalan qabaatin bayi jennaan baye lafan dhaqittiin jedhe dhaqe iddoonan jedhe dhaqe Abrahaam na dhagaye atachi keessaa baate kakuu Abrahaamin si jiraachisattiin jedhe Waaqayyo haleluuyaa bana laali jedheen Waaqayyo Abrahaamin alatti baase urjii kana lakkooftee fixate sanyiin kee akkas lakkaa'amee dhumedhe Waaqayyo nama waa malee Waaqayyo duukaa bu'u Abrahaam haleluuyaa dhalammatee mini baye mini Abrahaam dhalammatee baye mini Abrahaam waan annan dhabeettee mana Waaqayyo keessa teessee gadditu waan biiftuu gadi hundisaa tiraashiidha tiraash Yesuustu caala lafa caalutti nu dabarse Yesuus mootii ulfinaatu caala gooftaa Yesuustu caala ilma Waaqayyo ta'utu caala fira Waaqayyo ta'utu caala biiftuu walitti darbuutu caala haleluuyaa sakanaadhaan Waaqayyotti nu waame ati sanyii fira kooti jedheen Abrahaam nama ajjinaa isaan qabu qofaa baye haadha isaatti adda baye abbaa isaatti adda baye aanteetti adda baye firatti adda baye Waaqayyotu baye ittiin jedhe nama Waaqayyo gate farbaada fakkaata namni Waaqayyo wajjin jiru ija namaatti yeroo ilaalamu kan shee maal jedha namni lakki Waaqayyo barruu isaarratti si baatee jira lakki akkatti namni si ilaalu mini dubbin akkatti Waaqayyo nama laaluudha haleluuyaa bagan kan kee ta'e jedha Waaqayyoon bagan kan kee ta'edha Waaqayyoon bagan kan kee ta'edha Waaqayyoon ulfinni Yesuusiif haa ta'u haleluuyaa ati sanyii fira kooti jedhe Waaqayyo Israa'eliin andaara lafaati si fidee biyya fagoodhaa si waame ati garbicha kooti ansi fudhadheera sin tuffanne nan jedhee jedha ani sin tuffanne nami iddoo si laachuu dhiiseera bifa kee laalee uffata kee laalee amala kee laalee qabeenya kee laalee istaandardii isaa keessa gashuu dhiiseera ani garuu sin tuffanne jedhe Waaqayyo haleluuyaa ati kan kooti jedhe Waaqayyo ani kan keeti jedhe Waaqayyo natu si filate jedhe Waaqayyo maqaan gooftaa Yesuus haa eebbifamu Israa'el jaallattee miti Waaqayyotu jaallate ulfinni Yesuusiif haa ta'u aan andaara lafaati si fideedha egaa ani jedheen si wajji waan an jiruuf hin sodaatin ani Waaqayyo keeti hin na'in ansin jabeessa ansin gargaara irree qajeelummaa koo isa birgaan olan si qabaa jedhe Waaqayyo irree qajeelummaa Waaqayyo isa mirgaan olan si qabaa jedhe Waaqayyo maltaatee Israa'el karoorri koo dheeraadha jedhe Waaqayyo akeekan sirraa qabu irreen qajeelummaan ni mirgaa Waaqayyo jedhu beektu ilma Waaqayyo Kiristoos isaan keessaa dhalatu irreen qajeelummaa Waaqayyo ni mirgaa Yesuus isaan keessaa dhufu karoora Waaqayyo pilaanii Waaqayyo isa Waaqayyotti waame hin beektu Israa'el ani garuu sin dhiisu honkaan si dhiisi dallaan kee ni dhagaan ijaarame
يروحون دماجة كودر جرد واقعي والفين يسوع فتو كان كي كان تيوندم تواقعي تيجا هاليلويا سوى جنجر واقعي نما مريته سوام نواقعي بكم سكرتون دائما واقعي أملا كرتون دائما واقعي إنك درم واقعي هاليلويا إنك درم والفين يسوع فتو أكس شدقة شنتمما آمين أفرتمما سدي تكوم دوما تدب فتن لكوب سدي دمشان رتوا واقعي دبتن دبسان لكوب سدي دمشان أكس جدا أنا جدين أنا ما توفي كوتيف جدين الرد الدربا كسي بالليسا أبو كس دبي ستيادة بدي واقعي وقت الفما واقع ستا جولك وقت الفما فارستا من أكو كيس وجتشود يفتقن دوجتا أكجو بريموش أصحابات والسباد دقتي تكورة سيابا ورمالا لايرتا هتاو يومالي سنجال لدي واقعي سنجال لدي واقعي هاليلويا أنا تو دقوفتان أوفيسات كاكتي واقعي هاليلويا بيتو سيت أني توقف فوان نيقودو identity kenya theft goda identity theft security identity kesan yegadda inama tergu imeli hallelujah gafa enyuman kenya Christos kesatti nu gale hallelujah qabbana echun isa naga echun isa qabenya echun isa ulfina echun isa hallelujah nandema wanan tayf giddinan kennetu sabiya lafa gutte hirratte annandema lafandeemun qaba lafanitteegamun qaba maqaan Kristos Yesuus eebbifam amma maatti kan Israa'elan dubbadde ulfinni Yesuus ifata'u galanni waaqayyo waaqa Israa'el ifata'u mataa mataatti hoolaa qopheeffadhaa hoolichammoo nyaadhaa jedhe waaqayyo manni Israa'el fantasiyyaarra jira Cooma nyaachaa bule hoolaa qalate balbalatti dhiiga dibee waaqayyoommoo warra Gibxii duratti ayyaana kenneefi qabeenya isaanii harkaa saamsise galgala sana waaqayyo guuttatanii garaa isaaniitti guuttatanii harka isaaniitti waaqayyo irreessa sacimaanii fuudhee deemaa jira galanni gooftaa Yesuusiif haa ta'u dhiigaan baase waaqayyo dinqii kudhanii isa godhe bichaatuun ta'in dhiigaan baase waaqayyo baraka kuduraa namoonni waggaa hoolaa baatanii dhaqu hoolaa qopheeffatanii waa'ee cubbuu isaanii jechuudha harka isaanii irra kaa'anii kadhatee luubii gadi ba'ee safaraa alatti harkaa fuudhee hoolatti aarsaa godha inni hoolaa hin qabne yoo inni handaaqqoo hin qabne iyyuu jira isaa fuudhee dhiyeessa haleluuyaa waaqayyo garuu bara keessan keessaa ilma hoolaa utuun ta'in ilma Kristos ilma waaqayyo Kristos tanaaf isiniif dhiiga isaa dhangalaase anaaf isiniin kan Israa'el jaallatamte caalaa dachaa jaallatamte saba waaqayyo dachaan jaallatame hoolaan ofii kon qopheessu miti amma waggaatti barbaade hoolaa aarsaa ilma waaqayyo Kristos ofii isaan nuuf ta'e Iyesuus hoolaa aarsaa Iyesuus hangafa nagaa Iyesuus mootii guddaa Iyesuus abbaa hiyyeessaa Iyesuus nama waliin caalchifne Iyesuus dhiiga isaan nu bite dachaa si jaallata gaa waaqayyo hallelujah Iyesuus maqaan isaa bara baraan eebbifamu Hibroota 9:12 dubbifanna Hibroota 9:12 dhiigaan jibootaa dhiiga hoolotaa dhiiga re'ootaanii bilisa baase waaqayyo Israa'elin Passover galgala ce'umsaa galgala victory galgala mo'icha galgala waaqayyo irreessaa mul'ise galgala harka garbummaa keessaa ba'anii hallelujah galgala mo'icha har'a garuu hoolaan aarsaa waaqayyo biraa qophaa'e ilma waaqayyo Kristos eega dhiigi hoolotaaf jibootaa gatii godhatee jaalala keen geddaru jedhe obboloota koo harmee koo haadha koo abbaa koo dhiiga Yesuus kan bitamte ammam si jaallata waaqayyo ammam na jaallata waaqayyo ammam isinii ho'a waaqayyo ammam naa ho'a waaqayyo warri dhiigi kakuu Kristos irra jiru akkas jedha Kristos jedha Ibroota 9:12 Kristos aarsaadhaaf dhiiga re'ootaa dhiiga jibootaa baatee utuu hin ta'in jedhaan dhiiga ofii isaatii dhangalaasuu isaatiin al tokkicha
barabaraan iddoo isa hundumaa gararraa caalu qulqulluu ol galee nuuf furii barabaraa argate jedha. Hallelujah! Dhiiga hoolotaa dhiiga jibootaa sanami qopheessutu hin ta'in ilmi Waaqayyo Kiristoos dhiiga ofii isaatii dhangalaase gara isa qulqulluu keessaa kaleessa hoolaa fidanii jooranii waggaan qopheessanii dhufanii killaa lafa saanduqi kakuu Waaqayyo taa'utti seenuu hin danda'ani. Har'a Yesuus Kiristoos dhiiga isaa baatee dhaqee teessoo abbaa jala kaa'ee cubbamoonni yaane ol galle. Hallelujah! Cubbamoonni abbaa godhan harka seexanaa jalaa yaane. Itu waaqa tolfamaa waaqessinu zarman zariin kan nutti darbe utuu jirru Yesuus dhufee qarxam godhe kutee keessaa nu baase. Galanna ta'u hoolichaaf. Hallelujah! Mirga kee falmuuf jedhee mirga isaa dhabe Yesuus. Koortii du'aa Yesuustu dhaabate nama du'itti murtaa'e namni wabii ta'u hin jiru. Wabii kee gaafa du'aati Yesuus. Si jaallata Waaqayyo. Wabii du'aa lubbuu kan kenne Yesuus. Leenca qaraanii utuu cubbuun qabaatiin cubbuu keef gurra'ame Yesuus. Hallelujah! Ulfinni Yesuusiif haa ta'u. Addaamiif Yohaan edan keessatti dubbii balleessan muka Waaqayyo nyaatinaa jedhan kutanii. Muka sanaa muka abaarsaa. Yesuus Kiristoos abaaramaa ta'e lafa un abaarsi irratti fudhame irratti fannifame. Abaarsa sana eebbatti geeddare Waaqayyo. Hallelujah! Biyya lafaa kanaa warra maraatoonii ilaaluun jaalladha baay'ee. Warra maraatoonii fiigan biyya garaa garaati. Fiildii sana keessatti namooti kumaatamaan namanii sagalee uursaa galaanaatu dhaga'ama. Isaan garuu namoota xinnootu fiildii sana keessa fiiga. Sabachi jiru garuu kumaatama. Uursaa galaanaati sagaleen isaanii. Isaan garuu hin fiigu. Of duuba laalu. Ishee fiidduuf isa fiigu laalu malee warra sanaaf deebiin kennan. Warra kanaafis deebiin kennan. Faayinaalii yeroo isaan fixan garuu waan tokkotu ta'a. Yoommoo anis dhaqaniitu alaabaa biyya isaanii kennamaaf. Sallabireetii godhoroo sana meedaa kennaani. Dadhabbii isaaniin biyyi isaanii waamama. Hallelujah! Biyya Itoophiyaa warri fiiganii atileetonni keenya biyya keenya beeksisan. Biyya ormaa biyya Ameerikaa guddootti. Ilmi Waaqayyo Kiristoos fiildiin keessa deeme fiildii du'aati. Fiildii du'aa keessa fiigeetu anaaf isiniin heaveniitti beeksise Yesuus. Anaaf isiniin heaveniitti beeksise Yesuus. Fiigee fixe Yesuus. Du'aan fixe Yesuus. Dhiigaan fixe Yesuus. Isatu si du'e Yesuustu. Situ dhiyeesse mini mataa buusuun sirran jiraatu. Waaqayyo hin taati mootummaa koof jedhee siif aarsaa dhiyeesse. Eewun Yesuus. Dhiigicharran darbinu. Maal keessa gaatuu deebii kennaniiru ta'e. Waa jalatti yeroo darbatantu gad jedhanii fuudhanii saba sanaaf utuu deebii kennanii mo'ichan argatan turan. Hallelujah! Dadhabbii isaaniitti, dadhabbii Kiristoos, du'a Kiristoositti kiriminaalonni mootummaa Waaqayyootti galle. Isa kana gammachuun keenya, isa kana nagaan keenya lafa bichaa gammadamin Waaqarraa gammadu, ergamoota Waaqarraa gammada. Mushurraa naqatamtee jirtu dhiiga Yesuusiin hin galti waldaan. Egaa bitaa mirgan ilaaltu. Mo'ichi Yesuus Kiristoos fiildii sagalee baasaati keessa ture fiigichisa. Barreeffamee jira jedha. Barreeffamee jira jedha. Waa'ee keef seexanni yeroo sitti dhufu fiildii Yesuus keessa fiigee mo'icha argate. An fiiguu nan barbaachisu. Yesuustu fiigee xumure. Fiildicha sagalee gooftaa keessatti ofii keenya eeggachuudha gaa. Isa naa fiigee naa xumure. Shaampiyoonii hafuura kooti. Shaampiyoonii lubbuu kooti. Acceptance heavenly citizen kan naa kenneefi ulfina kenne akka jiraannu Waaqayyo nu gargaaru. Hallelujah! Ulfinni Kiristoos Yesuusiif haa ta'u. Waaqayyo sinaa eebbisu sagalee tokkicha dubbiseen Waaqayyoon kadhadhee xumura. Efesoon 1:7 kan jiru. Akka badhaadhummaa ayyaana isaatiitti Efesoon 1:1 akka badhaadhummaa ayyaana isaatiittis Kiristoos dhiiga isaa nuuf dhangalaasuu isaatiin furii cubbuu dhiifamuu arganne qabnaa jedha. Akka badhaadhummaa araara isaatiitti Waaqayyo akkasumaan biyya lafaa jaallate jedha. Tokkicha ilma isaa amma kennuufitti. Warri isatti amanan haa jiraatanii malee habadanii miti jedha. Badii keessaa, Si'ool keessaa, du'a bara baraa keessaa maal akkamitti akkas ta'a? Yesuusitti amanuudhaan
ijoollee waaqaaf lafaa taane ijoollee mootii moototaa taane kan kun nun gammachiifne waan nun gammachiisu hin jiru. Yaa Israa'el ati gammadii jedhe garbichi Waaqayyoo. Sagalee kanarra deebi'een dubbisa. Sabni Waaqayyo akka kee gargaaree jiraare jedha. Yaa Israa'el ati gammadii. Eenyu sabi akka kee Waaqayyo oolche. Gaachanni kee fi gargaarsi kee isa jedha. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Eenyu sabni Waaqayyo akka kee gargaar. Eenyu saba Waaqayyo akka kee gamasaa gore. Kanaaf ati gammadii jedha. Maqaan Gooftaa eebbifamu. Fayyinni keenya waan hundumaa gararraadha. Ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyo abbaatu nu jaallate. Waaqarratti lafarratti maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Kanaaf Waaqayyo olola jedhu. Yaa Israa'el ati gammadi. Eenyuree ati jedhaan. Inna nama dubbisa 29 keessa deebii 33 12 irra sa jiru nan dubbisa. Akka jedha keessa deebii 33 lakkoofsa 3 12 na of kalchaa qaatan fixe. Dhuguma isin saba isaan jaallata warri qulqulloon harka isaa keessa jiru jedha. Isin hundumtinu isaan hundumtinu miilla isaa jalatti kufanii isa biraa barumsan argatu. Inni Waaqayyo isa jaallatu iddoo malee sodaa malee isa biraa hin jiraata. Waaqayyo guyyaa hundumaa hin golbooba. Haleluuyaa. Innis eegumsaa Waaqayyo jala hin jiraata jedha. Garbicha Waaqayyo Museen yeroonni saba Waaqayyo eebbisu waa'ee Biniyaamiif yoo ta'e kana jedhee dubbata. Isa Waaqayyotu jaallate miilla Gooftaa jalatti sin kufa Waaqayyo isan barsiisa. Inni isa bira gama nagaatti jiraata. Waaqayyo yeroo hundumaa isa golboobaadha. Irreen Waaqayyo sinaa golboobu. Waaqayyo sinii wajjin haa ta'u. Jireenya keessan Yesuus Kiristoos eegu. Jaalalli Waaqayyo sinii wajjin haa ta'u. Harki diinaa isinitti darbuu hin danda'in. Haleluuyaa. Inni Israa'el ullobe Waaqayyo diinatti ta'e diina Israa'elitti diina keessanitti Waaqayyo diina haa ta'u. Godoon keessan gammachuu na guutu. Cufaan isinitti cufe sanirra haa banamu. Dukkanni keessan haa ifu. Ulfinni Waaqayyo mana keessan haa guutu. Haleluuyaa. Ol kaanee Waaqayyoon galateeffanna isinaa eebbisu Yesuus. Haleluuyaa. Angatii dhiigaati kanaaf bu'aan qaba. Mallattoo hoolichaan adda koorraa qaba. Na duratti baquu diinni nan danda'u. Ana irratti mo'eera hundaan ni danda'u. Aboo kan mucummaa abbaabba kan jedhu. Isatu naaf kenne kanaaf calin jedhu. Mallattoon hoolichaa naaf dhaadannoo kooti. Afaan guuteen jedha Yesuus Gooftaa kooti. Haleluuyaa. Riida lalaboosen jala lalabashiriyaa. Haleluuyaa. Isaan ijoollee waaqarraati malee ijoollee lafarraa miti. Ulfinni siifata Waaqayyo. Maqaan kee ulfina argatu. Ati dhuguma gargaaraa keenya. Ati dhuguma tiksee keenya. Dhiiga qulqulluu mudaan qabne nu bittee hoolota kee mana kee keessa kaa'atte. Amma bara jireenya keenya gara kee dhufnu yookiin immoo gara keenya dhuftuutti jaalala kee keetti nu eegi. Meedaa nuyi keessa fi nu sagalee kee haa ta'u. Dubbii keessa jiraata garaa keenya keessa nu kaa'i. Yaa Waaqayyo diinni garaa keenya keessaan fudhatiin saba kee gargaari. Na gargaari. Nu wajjin ta'i. Akka sagalee keetiitti ati nun gatiin. Maqaan kee bara baraan ajajamu waa'ee sagalee keetiif. Dhugaa kan dubbate argamu si malee eewu.